Haa kai deem kaa. Kai deem boo kai. Oo kai deem. Satana acha loltanii yeroo ammaa ganaa gisee hundaa dhufu ilmaan yeroo taatatti. Ni lola. Hayi biraan kee kanaa tana takkaan agarreen biraan kee baddu ture. An bakka guddaa akkanaa waan naa qabdu seene. Anillee naalaanis jaalladha jaalladha yaa. Bondo. Ati wallaan kan miti. Naga walla. Jirtaa. Maaliif akkasitti naam deeru? Wayiin akkas saameef moo arraan tana jaalladha yeroo dalaguun qabaa beekte. Ayya. Piraankii takka ajaa'ibaa kana irra dalaguu qabna ture. Akkamirra daleelale? Waan inni na dhiise ati arraan tana waan inni hinaafsisee gartee jeequ sammuu isaa jeequ akka inni jireenya keenya diiguu fedhutti Ayya. dalaguu qabna. Akka si gargaaruun qabaa jiru. Na gargaaru qabda ati namatti dhaabbadhu. Qophii kanarra sirri namatti dhaabbadhu. Ayya sin gargaara. Galatoomii. Waan dandeenye sin gargaara. Garuu namatti jiraadhu namatti dhaabbadhu ati haa hin dagatin. Ayya rabbi haa milkeessu. Hayyee. Yaaliin keenya arraan tanaa bara ni milkaa'a akka sirriitti. Rabbi haa milkeessu. Godhuu Kee qabna. nurraa baatu boo qabnu bakka ishee. Sin gargaara. Godhuu qabna akkamitti akkas. Ayya. Garuu miti ana arraan tana akka ajaa'ibaa. Anis tun saanti. Waan si yaadeef sana beeku garuu. Yeroo hundi si yaada irraan yaadessan waan na dhibu beeku garuu. Maaliif? Osoo waan taa'u kunatti si yaadan beeku. Na dhiba bara. Garuu gisee takka takka fa'aa bara waan si beeruutti. Bakka ammaan tan niin yaamaa qoy dawwaleefi. Dawwali yaa. Dawwaleefi yaamaa. Ayya. Hello. Hello. Ammaan tana sitti fi hommee irraan tana ayyaa fardi takka si barbaadaa hojii qabana. Tafi hommee si yaade. Tafi gaa yaallee hojii. Hin turre. Akka ajaa'ibaa wanti si yaade waan hin beeku garuu. Torbaan kana na bira hin jirtu beekte. Sanii si yaade tafi hojii. Iyyaa ammatti dhufu jira eegi. Ayya meeqa? Daqiiqaa muraasa beekte amma dhufa. Hin turanni godhuuf qabamti. Fagoon jiru? Ammas abaran dhufa. Hin turanni. Amma dhufanninu. Yeroo akka keessa dhufa beekte. Keessaan ka'a. Asiraa mira. Dhiisi inni nuti godhuuf qabna naa beekte. Dhibeen ammoo. Dhibeen nuti waan nu godhu naa beekte. Isa irratti Dhibeen. dalaguu qabnaa siin jedhe. Ayya. Waan rakkoo. Warri manaa. Seenaa seenaa seenaa. Haa saahib. Ay bro. Nagaa. Jirta. Fayyaadha. Ni turta. Kana. Nagaa. Ni turta. Nagaa fayyaadha. Kana. Nagaan walla. Haa hin turre dhufee. As dhufeen barra taa'ee seefu jira. Dhufee dhufee. Har'a hojii oolan. Haa maara qongo bukaa ijoollee. Ayyee kaasaa hiikame gaa. Ayyee talee. Yeroo hundi jechuudha. Asumaan yaada malee maal goote isa yeroo hundi wajjin jira. Anneen bara dumaan siyaatu jira. Yeroo na yaadu kanaaf lakki hawwee na qofaan beeka si yaaduun kun. Ambaan na qofa yeetiin hedduu takka bakka ajirifatu jira kophaa dirqamti yaada mucaa kana yeetiin akkatti ammaan tana. Na dhagaamti yeetii ammaan tana efa kana naan jette ganaa efa tilee na yaaddisuu bakka namichi si yaannaa mire. Hai. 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 Bakka saniifuu maal goona ree sirriitti si yaada beeteen. Halkan halkan bara halkan halkan hunda barkee biraa bira dhiqinaan jetteera. Jaalallee hojii teenya wajjin haasoo. Ayyoon Bara bara akka agartee kan sidee wadutti bishaan hunda akka bishaan faa kana keessa si makan. Ni battaaf. Naan jetti. Way way samaa Numaa yaadee maal jechuun jiran samaa. Numaa yaadee si jaalallee ayyaana. Maal ta'a? Ay jaalallee qinaan jechaa waan biraa haasoo ta'a. Maal jechuudha gaa wayii anti yaa isa qofaaf waan uumame. Isa qofaaf hin uumamne mi? Maal jechuudha? Duuba ayyoon gochi jirra yoom takka wal agarra. Hai wala garaan oolu algaddaa hojii wakii yaanee bakka aleen gattuun hojii yaanee faa jennee hin dhufne. Muunee Haa irraa. maali haa. Yeroo hundi hojii jira adeemsa maa maal akkatti irraa kanaa yaadee maal jettas? Asuma jettas. Haa maali aan akka kanan beeku gaan. Ishee kun tabar na feesisaa miti. Sii kana akkuma akka das na godha waan si fayyadu. Hin beeku garuu waan ta'eef. Nafeesa. Bakka atis kana haayila hojii waan jiraannee akka. Ay ammaan tana maaliif na yaamte qoy mamaa na yaamte. Maaliif na yaamte? Maal jechuudha? Saayigaa dhufee mana jiraa mira. Ay duuba maali akkana maali qoonaan akka kana maali hin beeku. Hayyaa du'a nama. Maal si qofaaf Duuba uumame? ana yaaddee naa dawwalteetti nan dhufee mire. Taatus gaa yeroo hundi si wajjin jiraa mire. Ay ayyoom naa jirta. Si dhagahuun qabu gaa guyyaa tokkicha har'aan tanaa kana namni boqonnaa namaaf kan wajjin fayyadna dhiisi. Aa nan beeku namaan akkanaa kana hin beeku. Bara amma dhufe hin turre. Ammaa kana sa'aatii meeqa? Wooti kai deemee maali Bara laaqana irra dhufe sa'a jabicha dhufe. Way duusaa biyya akkami jaalallee biyya akkamitti akkamitti kuntaa. Anaa yaamee dhufe malee maali dhufuu irraa qabaanni? Anaa yaamee malee. Inni jaalalli ta'e aduun an ta'uu beekuu dhufe malee. Wanni si qofa. Hayi duuba isa sadduun si haadii an jajjaaladhutti jira sin jaaladhu jira siifin wanti ta'a jechuun maali an maali an fotoodha. Yeroo hundi si wajjin jiru. Guyyaa sana tokko Eessa gaafa maal boqonnaa namaa jirta kennu. Maali gaafa yeroo hin jirtu gizee hundi si wajjin jira dareen. Guyyaa tokko tokko dhuftee na laaltaa. Deebii amma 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 dhufeen sira. Hayi. Bakka na laala maama na laala hotu. Siifin dawwalaa. Deegatti dhufeen sira. Bakka ni fadhaanuu gizee hundi akkasii na Hayi ellaanuu dhalaan zabanaa akkanumaa jechuudha bakka. Akkam jechuudha? Dhalaan zabanaa akkanuma jechuudha. Akkam taate maanta akkamiin ta'e? Guyyaa tokko tokko yoo wajjin faayyin hin balleessi. Hayi bakka akkanumaa jechuudha bakka dhalaan hundinuu akkanumaa miree akkanuma. Maaliif akkaan? Wajjin ammaa tan hin balleessi wajjumaan faajii malee. Awoo tana taatuun ka'eetu deemee gartee namni ollaan jiraa mi deemee nama ollaa agarsiisa ollaa. Agarsiisa guyyaa guyyaa kana jecha ollaan waan jiru. Awoo dhiisan ni agarsiisa oo deemee deemee yaama isaa kun tokko yaama deemee. Ganaan amma Hayi. Guyyaa Ela guyyaa ciqilfadhu kana laa waan jiru hin qabu. ciqilfadhu irratti seeniif yaa deemi seeniif. Seeniif ni agarsiisa ni agarsiisa deemee mee. Yoo jaalalli namaa akkanuma taate ni ilaalaa. deegatti Bakka adeemee miree guyyaa tokko caa kanaan eefate. ganaan naaf ganaan. Ganaa yeroo tokko na laala. Haa mee kottu nama laali mee. Godhu qabna maal maal turan jedhani. Mee kottu nama laali mee. Taa'e mee. Ijoon sun sin feetu ati. Awoo maal na feeti akka lubbuu na feeti. Ati sin feetu. Hayi fadhullee guyyaa tokko tokko maali yoon gayyaa deefaa hojii hin ta'u. Awoo mee nu gaafadhu mee uuma isaan akkana dalaganiif kanaan. Jaalallee guyyaa kana gisee hundi hojii. Haa mee gaa akkanuma mee jaalalleen namaa mee haa. Jaalalleen namaa. Ee mee akkanuma mee laala kaa akkuma isheen jirtu waan. Ati sin feeta. Hayi fedhuu kam isa qofaaf hin daladdeem. Tokkicha kana qofaaf hin daladde yaa. Akkam jechuudha yoo. Oo alla dhibdee Isa isin qofaaf hin siyaa daladde mee. Ati mee ati haifumaafuu. Bari numaa irra ciqilfatteerra. Haa ciqilfachuun qaba haa maaliif? Nan dabbaru ati qofsi nan dabbaru. Onneen qabdu moota. Dhahee dhahee. Hayi akkamiin nan dabbare maaliif? Haa akkamitti irra ciqilfattaa? Maaliif ciqilfatte? Jaalallee jechaa akkamitti irra ciqilfattaa? Guyyaa tokko tokko lakki dhiisi kan yerachuu uumee jiraati gayi. Awoo mee amma sirriidhaa ga'uun. Sirrii hayi maaliif? Yoo jaalala kan nuun dandeenye ati yoo jaalala kan nuun dandeenye akka yoo inni jaalala sirra kan nuuf fidan ta'e yoo fudhachuma jiraate kan nuun dandeenye dhiisi gaa. Jaalallee fi lakki dirqamaan illee wanti inni jaani haa. Ta'uu wanti An kan keessa jiru an keessa deema. Lakkii onnee kanaan taatu. Hayi agartaniis agaruu baattaniis gaa yeroo hunda gayyarachuun gaa yaabitee bilisa takka gayyarachuun gaarii yeroo hunda isa wajjin hin jiraadhaa miriyaan kun. Egaa yeroo hunda yeroo isa wajjin jiraadhu na dabbara. Gayyarachuun qaba guyyaa tokko tokko yaadee mataa deebilee fi dawwalee fi yaame. Ati qaadimaa namaa akkamitti sirra ciqilfatti? Mirga qabdi mirga qabda. Akkamitti yoo? Ni feete malee maal akka jala. Hayi. Isin hundinuu garagaltan jechuudha amma duba. Hayi. Namarraan qabdi. Inni harraa qabda. Egaa kaayina irraa qaba guyyaa tokko. Haa saahiba mee ati kayme kayi deemne. Jatinga. Hin ka'ee wajjin qaba. Ni qabu rajii bira. Haa kayi deem gaa saahiba. Ammaan bira kana ammaan mala. Kayi Amma gaa. laale yeroo hundi si yaala siifiin deebilee siifiin doonii Isaan maraadhaaf. Ee kanaan dhufte moo ni maraadhaaf. Halkan waa'ee akkasii manaa baane akkasii Kayi bakka haaduu kayi kayi haaduu. Oo deem mee kayi deem kayi kayi. Maaliif hojii mee? Kayi kayi. Eessa deemu? Kayi deem kayi. Awwa bindeen isaa. Gosa Inni waan qaadimaa nama naannessa hayi. Maaliif naannessa? Awwa bindeen isaa. Oo deem wanni kanaan taatu. Haa kayi deem gaa oo kayi deem kaa. Awwa ni jimja. Kayi deem boo kayi. Oo kayi deem. Satana acha loltanii yeroo ammaa ganaa gisee hundaa dhufu ilmaan yeroo taatatti. Ni lola. Ni lola. Meedis mee haa tuqu meedis maaliif boorraa dhufe mee? Hojii sukkuu maa beekatu? Maaliif? Maal? Piraankiidha maal taasisa? Sababni kan jedhi saala saala kan maal taasisan? Piraankiidha. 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 Nu laalu dhufe bar. Bar nu laalu dhufe. Piraankiidha bar nu laalu. Biraanki kanaa maali biraanki? Piraankiin dura dalagee. Dhugaadha biraanki miti. Piraankiin dura dalagee. Inaare. Akkas dabbe. Biraanki kanaa nama irratti dalagama. Bakka piraankii warra akkatti hawaasa irratti hojjetu kan maal laan taafneeti. Awaan biraankii kanaa tanaan beekaa bitun biraankii dhuguma fakkaattan malee. Lakkaan dhugaas fakkaatan mucaa namaa akkasitti beeku. Egaa dhuguma fakkaatte. Hayi ollaadhaa meereen laalu dhufne. Maalittiin beekaree ollaa ta'an biraankii kanaa kana namni nama irratti hojjetu. Atamee ammaan tana hawaasa keenya akka nu hordofu kana akka nu dalagu kana hawaasaa fi kana maal laan taafne. Maal laan taaf? Waan kana maaliin dhaamaa kan lubbusan lubbuun dhayee lafa darbii malee waan Atamee aarte isaan gana jechaa meema. Aare gaa'e. Hanga nu jechamu? Aare eega. Ooyi bakka guddaa akkana kana naa qabatan seenee baran. Hayi biraan kee kanaa tana takkaan agarreen biraan kee baddu ture. An bakka guddaa akkanaa waan naa qabdu seene. Anillee naaraanis jaalladha jaalallee yaa. Jaalallee keessan irratti firaankii akka kiyyaa kana irratti hojjettanii beektanii moonii hojjettan. Tolaa beektee akkana godhamu. Arraan tana faana qabeetu waan godheewu.